Beeksisa dhokusaatti maxxanfame. Mana rukuchiisuuf jedhee yeroo tokko tokko jecha Amaariffaa na fayyadama. Sanaaf na oolfachaa jecha. Beeksisa dhokusaatti maxxanfame tokko isinii dubbisa. Dhaggeeffadhaa, like, share taasisaayi. Lammii koo jireenyi sitti qaaloofnaan garaan keessi beela'ee qooqnaan jaalalli maatii keessa xiqqoo irrannaan nyaarri fira keessatti jijjiiramnaan. Of dandeessee jiraachuuf yoo xiqqaate nyaattee uffachuu fi tollaan immoo ormaa fuulaachuuf beeksisa dubbisaa jirta hojii argachuuf. Yoo xiqqaate nyaattee uffachuuf dandeenyan mana iyyuu ijaarrachuuf tollaan immoo ormaa fuulaachuuf beeksisa dubbisaa jirta hojii argachuuf. Asiif achi deemtee galmooftee ni qoramtan beektu milkooftee seektaroota mootummaattis aartee miti mootummaas abaartee of ajjeesuufis of marartee jiraachuufis kan sitti dhoofte. Sittan hima dubbii baay'ee gaarii si fayyaduu danda'a mee tarii tasgabbiin na caqasi dhiisi aarii ofitti hin dukkaneessin jira lafti barii. Yaadanan si daawwachiisa iddoo baay'ee barbaachisaa sirraa fagoo miti sitti dhiyoodha bakkisaa beeksisa iddoo sanaa si qofatu dubbisa. Yaadanan si daawwachiisa iddoo baay'ee barbaachisaa sirraa fagoo miti sitti dhiyoodha bakkisaa beeksisa iddoo sanaa si qofatu dubbisa. Beeksisa si malee namni biraa hin agarre ati dubbistu malee kan omtuun barre si malees kan omtuun dabarre ati hojjettu malee kan namatti hin tarre. Kan uuman wajjin si tolchee furtuu saasa harkuma kee keessa galchee sanyii daraaree ija buusu dhalchee albuuda si keessaa kan bareechu dachee. Beeksisa si malee namni biraa hin agarre ati dubbistu malee kan omtuun barre si malees kan omtuun hin dabarre ati hojjettu malees kan namni biraa ittiin tarre. Kan uuman wajjin si tolchee furtuu isaa harkuma kee galchee sanyii daraaree ija buusu dhalchee albuuda si keessaa kan bareechu dachee. Ati Addaam nama kaayyooti uumama harka waaqayyooti uumama hundaaf mootii eeyyeni ati nama mul'ataati. Ati Addaam nama kaayyooti uumama harka waaqayyooti uumama hundaaf mootii eeyyeni ati nama mul'ataati. Maaf abdii kuttaa? Sodaaf maaf harka laattaa? Hin danda'amu maaf jettaa? Dursitee sammuun maa kufta? Maaf abdii kuttaa? Sodaaf maaf harka laattaa? Hin danda'amu maaf jettaa? Dursitee sammuun maa kufta? Kan keessa kee jiru sana kan namni hin herreegne jedhee hammana ga'umsa dandeettiif jabina kan siif kenname irrana. Kan keessa kee jiru sana kan namni hin herreegne jedhee hammana ga'umsaaf dandeettiif jabina kan siif kenname irrana. Maaf haala laaltee raafamtee dubbii dogongoraa hamantee danda'uu kee of mamtee maaf abdii kutattee? Maaf haala laaltee raafamtee dubbii dogongoraa hamantee danda'uu kee of mamtee maaf abdii kutattee? Ilaali gara madda kee dhugaa qajeelfama isaa ordofi bu'i duukaa isatu of si barsiisaa eenyummaa kee buusaaf dhukaa aamilee kee dammaqsi haala hadoodaa haala nadoodee maaf mugaa. Ilaali gara madda kee dhugaa qajeelfama isaa ordofi bu'i duukaa isatu of si barsiisaa eenyummaa kee buusaaf dhukaa aamilee kee dammaqsi haala nadoodee maaf mugaa. Ija yaada garaan of safarii tolchii of kee sirriitti barii kan sin fayyannirraa gori fageessi hubadhu boru argi. Ija yaada garaan of safarii tolchii of kee sirriitti barii kan sin fayyannirraa gori fageessi hubadhu argi bori. Iji yaada garaa kan ittiin hubatan karaa kan ittiin moo'an gidiraa kan ittiin qaxxaamuran gaara kan ittiin gargar baasan bara kan ittiin beekan dhugaaf dhara. Kan ittiin baran doomaaf qara kan ittiin miliqan darara kan ittiin dhiisan fakkara kan ittiin oolan sakkara kan ittiin didan gabbara kan ittiin cabsan qambara garuu waan hunda dura dhugaaf liqinfamuu gaafatama jammara. Iji yaada garaa kan ittiin hubatan karaa kan ittiin moo'an gidiraa kan ittiin qaxxaamuran gaara kan ittiin gargar baasan bara kan ittiin beekan dhugaaf dhara. Kan ittiin baran doomaaf qara kan ittiin miliqan darara kan ittiin dhiisan fakkara kan ittiin oolan sakkara kan ittiin didan gabbara kan ittiin cabsan qambara
garuu waan hunda duraa dhugaaf liqinfamuu gaafatama jammaraa. Uumaan waan gaariif si uume keessa kee qoradhumee beeksisa maxxanfame iddoo duwwaa sanaaf situ barbaaddame. Isa hojii dhugaan kan sirraa hin haqamne kan irraa hin ari'amne kan irratti hin tuffatamne kan bakka kee namni hin buufamne. Isa hojii dhugaan kan sirraa hin haqamne kan irraa hin ari'amne kan irratti hin tuffatamne kan bakka kee namni hin buufamne. Madda keenya hubannee of keenyas argannee osoo abdiin kunne ni wayyaa mul'ata keenyaaf yoo jiraanne. Madda keenya hubannee of keenyas argannee osoo abdii hin kunne ni wayyaa mul'ata keenyaaf yoo jiraanne. Galatooma ni fayyada taanaan ormaafis dabarsaa. Galatooma.